Mootummaan biyya kanaa namarraa maal rakkate isaati namaas keessa jiru kan isaanii parsantii irra guddaa dhumaa namarraa rakkate. Oromoo firii yoo Oromoo firii lameen as keessa jirtu sanaaf jeeda biyyi as yoo inni maal ija kasaatu hedduu dhuman. Firii lama jettu bara ani takkattiin biyya takka gaya. Inni akkasit laala. Akkasitti yaade. Ati nama guddoodha. Keessa jiraa. Atis nama guddoodha. Yaa jarana. Abbaa Abdallah. Liivii irraa ani maddeessa guyyaa jidduu tana liivii irra teessa akkam isa? Sii barnoota jirta maal barsiisaa jirta? Waan biyya tanaan dubbadhu jennee osoo bar biyya tana nuti jireenya keenya filannee tuma jaljanna malee. Jarana. Waa barsiiftaasa? Maal ababaa darbe tana jaarsana waa ol darbe waan wayyaa waan kana waan lumoo koofiyaa tana faa ol daddarbe. Lixa shittiin as baasee yaannee jirra. Maal irraa yaaddan? Anuuf yaadeera, anuuf yaade. Maal irraa yaaddan? Uummanni kun maal ta'e gadi gadi. Xash ta'ee jira uummanni kun. Akkuma keessan kana itti fakkaate, si fakkaate. Shitti. Maal irraa yaadda namni jaartii namarraa wal maadhaa? Harbaasa. Jechi kun anumatti jechi kun isaan arga qoyan. Harbaasaa waan akkami? Sirraayyuu gabbara fayyada. Maal akkannitanii gabbara narraa fayyadan haa Wallahi kaan ka'ee buleen dubbuq isin godhu nan godhin hausaa. Ashittiin deettee deette. Warra keenya maaltu jira beektaa? Warra keenya Harargee kana keessa maaltu jira beektaa? Muutii akka amma warra biraa kanaa soddaarraa waa feena, soddaan gabbara fidee dhufuu qaba, soddaan fooxaa fidee dhufuu qaba, soddaan uwwisa fidee dhufuu qaba. Munaamin wanni jaan kun nu bira hin jiru. Warra keenyatti intalti teenya kabajaan haa bultu jedhanii gurbaa push godhan. Push jechuun sii galee gurbaa push godhan. Intala waa qabatanii itti dhufa maatiin. Sii galee intalli teenya abadan bareeddeetuma haa jiraattu jedhanii karaa warra keenyaa kana warra Harargee kanaa akkasitti ziyaaraa intala dhaqa maatii wal guurrate. Simitti akkasitti ziyaaraa intala dhaqa. Gabbarri dhalaa Arsii hin huba'u. Maali hin huba'u? Hin huba'u maal jechuun hin qannasu moo maa hiikaan isaa maal? Warra Arsii gaafadhu vaayirasii barreesse. Naan galee. Okay, mee komantii sirrii irra naa deebidamiin. Xiqqoo ol si baaseeti. Hin dhumu. Okay. Awwa ati hoo ee isaati ni beektaa? Bombee. Hin dhumatu amma ifa naa ta'eera. Okay. Wanni hin dhumne bargaa. Wanni hin dhumne maal isa? Ana. Ana. Sanimmaa si qofaan shamarreen hundi hin dhumtu. Hasan? Akka shamarreen hundi dhumne eessaadha? Eh? Eessaadha? Liivii jabeessitti yaa yaa'ii mana nu galchitan gaafa. Amma warri gabbareen nu beektan yaa'ii mana nu naquutii haftanii yaa haadha yala. Hasan kunoo kan Hasan ol ergatu kun. Ol ergachuu dura waa ol daddarbaa waa push min push yaa. Gosa koofiyaan asirra jirtuun koofiyaa meeqa? Hmm? Jiran. Koofiyaan asirra jirtuun koofiyaa meeqa? Hasaniin gaafachaa jira jee. Abbaa Abdallaatiin gaafachaa jira jee. Hmm? Yasmiiniin gaafachaa jira jee. Mombeen gaafachaa jira. Koofiyaan tun meeqa? Koofiyaa tana guutaa dafaadha. Guyyaa hunda maal jee yaa wayii? Guyyaa hunda isin nuuf haarawaa. Okay. Habiibi. Koofiyaa guutaan jee isin lachuutu ababaa waliin darbinaa wayii jira kana wayii jira. Ababaa meeqa darbee jirre? Ababaa meeqa asirra ture duraan? Ababaa meeqaa jira? Isha ababaa 31 ne. Kai habibti ati. Qoosaan jiru. Yalla kai ishee. Jaartiin buna naan buna hojii dhaabna itti ilaalaa fa'aa jaartii wajjin. Egaa wallahi. Wallaahi. Ashi dhagaan yoo silaa dhagaa daakuun jiraate yoo akkam taata? Wallaahi. Akkamitti? Hayyee hojii dhaabii. Ganama kana faraqatti waa goona beektaa, hoggaan waan takka irraa tolchu isin waan takka gooti. Jaartii cinaa dhaabbatan beektaa. An amma ganama kana ganamaan lafaa kee mana kana xaragee maal godhee ana uf hojii akkana taa'u jira si galee. Yaa amma sada waan nama yani akkuma waan itti bari ijoolluma tana hojii wal arga jeeti nama baay'eetu boo akkami koofiyaa maaliif wanni dhaquu walti jedhanii na cinqinaanumaan ammas abraarraati qofa na jee ol dhufe. Yasmiin! Si hoo koofiyaa namni maal ol darbuu danda'u jiru. Yasmiiniin kuttee akkam gubbatti ol. Yasmiiniin kuttee akkam gubbatti ol. Mee koofiyaa ol koofiyaa darbaa. Assalaamu alaikum ammayyaa. Murtee aboo murtii kiyya. Thank you habibi. Aboo murtee isaa kana yaakee. Murtee isaan edda makiinaa takka mana kana dirqii godhe. Finish line goolii jechuun maal jechuudha? Yeroo isaa dhume. Finish life goolii wanni asirraa jiruuf jarana maaltu maal gootanii fixxan? Sonkuma hin qabne namni mana kana jalaa waatti darbimu. Aboo jalaa waan eeyxanii? Stop. P. Eeysaan galche jarri? Ajaa'iba kiyya, hin dhufuu maa hojitti live goolii. Yasmiiniin abaabaa qafaan waan koofiyaa darbite akka. Awoo wallaahi jifa. Yoomi as? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akkami bu'aa kunoo ni qabda. Asirraa waan walii qabna bara. Ooloo hin qabu, walii qabna wallahi. Salaamu alaikum ammayyaa Mustafaa eenyu fandisheedhaaf dura. Fandisheen keenya sana ammaan tana waan biraa faarsa malee. Nama xiqqoodha. Hamzaa na galchi. Yaa obbo jechaaf deemtamumaa. Si barbaadeeti WhatsAppiin na dubbise. Hin sobiin. Awwa rabbii jiikaa. Simoo abbaa Abdallaa. Akka namoonni xibshiin kiisha seente. Xibshiin.